isinitti haa dhagahamu duuti ilmoo hiyyeessaa maaloo araaramaa. Obboleeyyan kan koo kan gama lachuutu kan aangoo dhuunfattee biyya bulchaa jirtu kan bilisummaa kootiif bosona qabsooftu gaafii isin gaafadha deebii naaf kennitu. Gudeeda tokkorraa waliin dhalattanii ilmaan haadha tokko tiruu koo taatanii kana hunda maaliif garaa walitti jabaattan. Haadha du'aa miti kufaatiin ilmasii hedduu rifachiisee kutuma ru'umaansee galgala ganama boochisuun hin taatu maaloo araarama harmeen haa boqattu. Bu'aa wal waraannee akka dhufu feenu bilisummaan sabaa kan arguuf dharraanu ilmaan abbaa gadaa sirnaaf duudhaa qabnu osoo hin dhabamin lubbu